حتى تنتهوا ونواصل بعدكم اللي أنتم قدماء. لا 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 لا. وعلى الجماعة وعلى الجماعة وعلى الأصلي وعلى دكتور أصلي. ومبروك مبروك مبروك على الشيخ يحيى بوصول الزوجة بالسلامة والأمن والأمان ولمرورها ولحضورها ولمرورها مرور الكرام في المطار السعودية حتى لا يقبض عليها وترجع إلى بلد الأصلي. ونشكر لمن شاكر لمن سعى معهم مثل كينج كمال الذي نشاهده دائما على الشاشة ونعلم منه جيدا أسوده وحقوقه وضبطه وضوابطه، لكن الملاحظات البسيطة التي سنطرحها عليه كرجل بسيط، كرجل بسيط، فرجل نحبه نؤيده، لبعض الملاحظات تكون إن شاء الله وراء الكواليس، ونترك للشيخ يحيى والشيخ رياض. واصلوا مشواركم. جزاك الله خيرا وفقك الله. Dr. Asli, asumaan namni kun nama keenya, nama guddaadha. Nama Rabbiin afaan Arabii kana akka dhalateen afaan kaa'e. Subhaanallah. Namarti maqaraane Arabiffa isaa Oromoon jedhan nama kana. Nama ulamaa'aati. Ammoo biyyattiin Arabaa tun ulamaa hedduu nu jalaa nyaataatti. Kan gammachuu irraa hin qabu. Osoo biyyuma Arabaa kana kun cufanii jirtuun cufanii sheekolee keessaa yaasanii biyya galchanii hin gammada. Kana asumaan wal baralle inshallah. Mammaaka takka qofa mammaakee du'aa yaa booyaa hayaa takka adda kadha. Shee Alii Buttaa gaafa isaan Su'udii galanii an darasummaa ture. Bakka asli kootii tana naa miti bakka amma isheen ni adda na caalan bakka suufatti ya busheessu barra kaniiti. Isinii bitaaye. Ila waan na godhan argite suufatti ya busheessu Shee Alii Buttaa nama ulamaatiin beektanii ziyaaraa isaanii dhagayan bakka barsiisu ka'eeti. Saaloonii teennaa yoo san haarawa fuudhanii illee jaartii xiqqoo. Saaloonii osuma teennu rafaa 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 waliin jenne sa'aatiin hirribaa ga'ee jennaan. Firaashii irraa bu'anii ilaa namni keenya aadatti firaashii gubbaa bu'aa keessummaa firaashii yookaan algaa gubbaa raffisaa. Waan lafa rafuu hedan see laa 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 isin lafa buutanii an asirra hin bu'u jennaan. Anka namni akka Sheek Riyaadii mana kiyya dhufe maal rakkadhee si bira rafaa naan jedhe. Maali jennaan adha ilma akka kan keetii Rabbiin naa razzaquun ni mala jedhee kana kajeelaa jaartii tiyya waliin rafa Rabbii kiyya irra tana kajeelaa jedhe. Goota hayyuu akka aslii kana akka Rabbiin isinii hiru ta ilmii waliin guuttamu. Adurriyyeen akkana ammoo kama nagaa baay'ee. Duriyyummaan teellee nuu taateetti. Womaan balleessine duriyyummaan illee gaafa duriyyummaa illee hojjatteetta. Hadhallee nama guddaa taatee alhamdulillah bakka keenyallee buutee. خياركم في الجاهلية وخياركم في الإسلام. Wallaahi baay'ee tokko irraa gammadee baay'ee tokko jaaladhee Rabbi isa haa jaalatu. Rabbi barakaa isa haa godhu. Ilmaan akkanaa, ilmaan akka Abu Maahir, ilmaan akka Muhammad Jamaal, Dr. Muhammad Jamaal, ilmaan gaarii, ilmaan Rabbi sodaattu Rabbiin hadha isinii haa hiru. Rabbi nuu haa hiru. Bar du'aa akkanaa kadhachoo saalfataa namni akkanumaan jannatti jedhatee hadha Rabbiin nu haa hiru jedha Rabbii kana gaafadhaa dhaqa akkanaan hin dhaqinaa. Isinii galaami. Jarana eenyu kana natti himaa bakka paaspoortii baafatan kan eenyu maqaan isaa. Maqrashiina jawazata. Migirisiina makana dhaqu yaa Rabbi naa dhaaffisi jedhanii dhaqan. Akka paaspoortii odoo hadha naa kennite jedhan. UN osoo hadha waan haassaa akkaatee jedhanii Rabbi kadhatanii dhaqan. Gaafa bakka ilma argattu dhaqxu kana maaltu shadhise si fisiisa sanuu qalbii hirribaatiin sanuu afaan ajaati. Nashaaxii yaa Rabbi jedhii Rabbi keetitti boo'i dhaqi. Ijoolleen shamarranii waan ustaazni jedhan dhagayanii miiree gaafa heerumtan ilma akka aslii naa hiri jedhaa kadha shamarran ture na jaalataadhi. Ijoolleen shamarranii yaa Rabbi jaarsa akka aslii ilma akka aslii nu hiri jedhaa jala. Ijoolleen siyyaati karaa dullaan sirraa qabaarra ijoolleen siyyaati. An jaartii doktoraati jette takka dhiyoo tana kam inni jennaan doktora keessan naan jette jaarsummaa isin ergachuuf ta'a jette. Aadaan gara galii jennaan gara galtu garuma galti malee baabaan isa malee heerumu jetteetti takka dhiyoo tana. Itti deebi'a. Rahim, Rabbiin ilmaan diinii isinii haa hiru, Rabbi isin haa gammachiisu. Abu Yahyaa kiyyaa, hawaasa kana waliin dadhabuu malee guyyaa takka namni dadhabbii keessan laalillee, rakkoo isin keessa jirtanillee namni arge hin jiru. Biyya namni gadaanaan namaallee makiinaan deemutti namni kun aslii kiyya makiinaan qabu. Imaamummaa takkattii qofa salaachisa. Kanaa waliin ijoollee ofii biyyatti horataati. Ganamaa galgala amrii diiniitiif hawaasa ofii malee uf quban qabu. Uf gataa namaati, haqiiqa. Uf gataa namaati. Sheek Kamaal hojjatee qoodee fixa. Sheek Kamaal waan hin hojjeta. Namni akka Sheek Kamaalii waa hojjetu hin jiru bara. Bara baranaa kana yoo xiqqaate 80,000 hojjeteera Ramadaanaa fi Ramadaanaan dura baatii 3 keessa. Riyaala Meeqa shan naan ergine ree baqaraan kun. Riyaala 82,000 hojjetee Ramadaana keessa warra mu'tamiraa osoo qooduu fixate. Subhaanallah. An nama kana kanaaf sodaadha. Gaafa inni sirbellee kanaaf cadhiseetu bira dhufa, beekaatu akka nama argaa hin jirre. Maali jennaan, waan inni balleessaaru, waan inni midhaassaaru caala, wallaahi lazim haqiiqa. Fagoo, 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 fagoo. Mee namni guyyaa maadhaa kana, mee nama ulamaa bira dhaabatee makiinaa ofii kaasee Makkaa ka'ee achi dhaqee fuudhee dhufuun jara na hundummaan kana caale maali? Waan xixiqqoo amma isheen bara dubbatanii bara. Arabiffi ammaa nama arabiffamee koosoo galeeti wanta kaatu jedhanii bara. Waan basiixa tana jedhe nu himattuu hin laallu, waan guddaa inni hojjetuuf qudwaa inni nuu ta'e san mataa irra baadhanna jedhan isheen. Kanaaf hardhallee du'aa'iin teennallee ta Dr. Asliin samoona hawaasa asirratti raafamaaru raatawaaru waliin qabee kalee irraa waliin azaa ga'aa turellee Rabbi jazaa isaa haa deebu, xiqqoo tasgabbeesse. Wallaahi nama Addaan galchee bar isinirraa. Isin didaatuma isin lolaa ofirraa addaan galchee. Wannaan nu qajeelee jennaan keessa seenuu fi waan sheekaan hin malle keessa jira irraa taa'uu fi ilmaan dhalletu wal fixaara. Mala dhabee da'aa keessaan bilbiluu jalqabeeru, inni irruma gaddaa dhaabatee, mataa irra dhaabateetuma oofee oofee, alhamdulillahi, Rabbi jazaa isaa deebu akkas godhe. Rabbiin ammallee jazaa isaa haa deebu, isallee biyya baqaa tana keessa biyya birootitti illee Rabbi dabarsee qalbii isaa gadaa dhaabu. Narraa fakkeenna godhaa jedhee namni gaafa nama barsiise ana na boochisa, wallahi. Narraa fakkeenna godhaa gaafa jedhe namni an na boochisa. Yoo nama arrabsuu namni qixxee kiyya nama arrabsaniittan hin jirtan giin bu'aan arganne. Viidiyoo inni jedhe takka argee eda booyaa bulee. Rabbi jazaa isaa haa deebu. Rabbi barakaa namni gaafa kana beeke homaa isa nafne. An gurbaan waggaa 40 ga'ee jira. Waggaa 40 taruu oolu na dhufe, gaafa waggaa 40 geette sirraa Doktorummaa akkam argatanii yoo hin gahin? Kenninee irraaf, kalaas kenninee irraaf. Kanaaf insha Allahu du'aayin haa kadhaa fi Kamaali illee, Asli illee, Sheekh Muhammad Jamaal illee, taanta Abu Yahyaa yoo hadhallee ta'uu baatte guyyaa takka. Amma dubbiin teessanii bakka Abu Yahyaan miilaan salaachisanii dalagaan qabanii jettan kana waa wayii yaadadhe beektanii. Namni keenya kun ormi badhee waan dhaabbata wayii qabnu, ijaarama qabnu, wal quba qabnu seeya. Namni keenya akkuma Rabbi fedhe anuyyuu mana keessan hin beeku. Ina xiqqaa keenya miti, anuyyuu mana keessan hin beeku, isintu mana kiyya beeka malee, akka fakkeenyatti yookaan wal quba dhaburraa jechuudha. Makama amma Sheek Kamal keessa utaalu kana qabameetiniin osoo marbu'aa kana baannu, misa sa'aatii misaa ruuza bituu deemee ijoollee wajjin dalaynu na qabanii mana hidhaa Shumeysii seene. Mana hidhaa kana keessa nama sheekaa wayiiti, nama guddaa gisee hunda kophaa ta'a. Bakka itti salaatan san kuno waan akka mannaafashaa wayitu jira, bakkeen itti salaatan hammaamaa gadi. Hin beekam beeka. Gisee hunda achuma ta'a, kophaa ofitti ta'a, nama guddaa. Achumaan guyyaa wayii sheeka maal taatanii akkatti kophaa teettanii jedhee. Wallaahi edaa namni gaafate hin jiru, akka inni kophaa taa'u kana baattii 5 moo 6 achi ga'e jedhee. Anillee mucaa wayii hidhamee baatii 7 hojii hidhamee galeentu jira, akkanumatti nama dhukkubsatu wayii kenna jedheeni farramee galeentu jira, fira jedheeni waluun beeynu, ijoollee Arsiiti. Imimmaanuma lakkuun gannaqe badabbo, maaluma taatan jedheen.